Alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jirra jirtu, hordoftoonni Amaan TV Show hundi keessanuu, baga jiraatanii guyyaa har'aatiin isin gahe. Har'aan tana barnoota jechuudha, social media, barnoota YouTuberarraa waan tokko tokko seerri warri YouTuberootaa beekuu qaban jechuudha. Wanni namoonni YouTube fayyadamu jechuudha. Namni YouTube irraa galiin argadhaa yookaan malee duuba ittiin hin beekama jedhee egaa namni yeroo laffa'u jechuudha, faayidaadhaaf laffa'a. Namni waa maxxansu faayidaa tokkoof laffa'a jechuudha. Kanaaf immoo wanni barbaachisu maxxansuun dura yookaan banachuudhaan dura akkaataa isaa barachuutu dirqamaa jechuudha. Maaliif akkuma jechuudha "العلم قبل القول والعمل" jedhan san, osoo hin baranne jechuu fi hojjechuun hin danda'amu jechuudha. Kanaafuu jechuudha, yoo osoo hin baranne osoo jechuudha malee duuba hojjette yookaan dubbatte, galii dhaba yookaan faayidaa dhaba taataa jechuudha. Kanaafuu warri gara YouTubaa dhuftan, warri jechuudha YouTuba irraa maallaqeeffanna, YouTuba malee duuba irra hojjennee waan adda addaa irra gadhiifnee maallaqeeffanna jettan hundi keessanuu, haga step shanii tokko isinitti hima. Turtii keessan nu faana godhaa. Warri mana kanaaf haariya taatan subscribe, like, yoo isinitti tole hiriyoowwan keessaniif share gochuu hin dagatinaa isiniin jecha. Egaa asumaan gara barnootaatti hogguu dabarru, waan jechuudha namoonni YouTuba hojjetan beekuu qaban keessaa jechuudha, tokkoffaa YouTuba karaa sirrii taheen banachuudha. Karaa jechuudha of danda'aa ta'een, waan ammallee step isaatiin seera isaa jechuudha bifa haaraan, bifa jechuudha malee duuba YouTubiin namarraa qeebaluun banachuudha jechuudha. Yoo seera isaa hin gootin, yoo verify hin godhin jechuudha, YouTuba irraa wayii arganna yookaan YouTuba irraa malee duuba beekamtii arganna jechuun yaaduun ammallee duuba hin tahu jechuudha. Kanaafuu seera YouTubii akkaataa karaa sirrii taheen banachuudha jechuun dura YouTuba gaafuma YouTuba banattu karaa sirrii taheen banachuudha. Uftee banachuu duras wanni beekuu qabdu, waan daladdu istee waan irratti dalaguu deemtu beekuudha qabda. Waan irratti yookaan matuma viidiyoo namaatiin gadhiisaa yookaan viidiyoo namaatiin edit godhee gadhiisaa yoo taate, ati malee duuba abbaa maallaqaa ta'uu hin dandeessu. Tola laffa'uun sin barbaachisu jechuudha. Maaliifi ammas seeroowwan jechuudha jiran keessa seerota YouTube barachuu, seera YouTube barachuu irraa argattaa jechuudha. Seera YouTube yoo hin baranne ammas YouTube irraa abbaa galii ta'uu hin dandeessu jechuudha. Yoo subscribeiin kee guutes, saatiin kee, watch houriin kee yoo guutes, argachuu hin dandeessu jechuudha. Maaliif seera isaa waan hin guutiniif, seera isaa jala deemtee step tokko tokkoon jala deemtee barachuudha qabda jechuudha. Ammas beeksisa abbaan YouTubaa ergu to'achuu yookaan hordoftee jala deemuu. YouTubni yeroodhaa gara yerootti update ni godha. Akka jechuudha maamiltoonni yookaan hojjettoonni YouTuberaadha jijjiiraman barbaadanilleen akka jarri seera isaa guutanii jijjiiraman karaa laaffisaa deemaa jechuudha. Karaa nu laaffisaa deema. Kanaaf immoo nuti immoo seeranni beeksisanni adda addaa gubbaasitti ergu yookaan ammallee duuba waan carraa gaarii ta'uu mala jechuudha. Keessattuu zabana kana jechuudha, bara 2025 baay'ee baay'ee step karaa namni fayyadamaa ta'u, waan namni duraan Google Chrome keessaan malee sirreeffachuu hin dandeenye haala salphaadhaan YouTube Studio keessaan akka sirreeffatamu, nama si daawwataa jiru, viidiyoon kan kee akkam akka deemaa jiru jechuudha laaffisee jira jechuudha. Asuma karaa dhiyoodhaan argattaa jechuudha. Ammas kanaafuu jechuudha, ammas yeroo upload gootus, upload duraan jechuudha, uploadiin sirrii ta'e karaa ka jechuudha thumbnailii irra keessee post gochuudhaaf Google Chrome seenuu si barbaada ture. Garuu har'aan tana jechuudha YouTube normaliidhaan eenyu godhu upload gochuu dandeessaa jechuudha. Kanaaf ammallee duuba kan itti aanu jechuudha, stepiin afuraffaan viidiyoo namaa maxxansuu dhabu, viidiyoo namaa sitti bareedeef yookaan sitti miidhageef maxxansuu dhabuudha jechuudha. Maaliif namoonni tokko tokko viidiyoo adda addaa arganiituma jechuudha gadi buusanii watermarkii irraa balleessanii gadhiisan. Kun jechuudha ammaan tana yoo namni si daawwates, namni abbaan fedhe, namni hedduu yoo si daawwates, faayidaa si galchuu hin danda'u. Maaliif jennaan abbaa YouTubaa ni gilgaalaa, viidiyoon sun kan kee miti taanaan ni dhiisa. Dirqama ofii kan keeti ati mul'achuu qabda jechuudha. Biratti mul'achuudha qabda jechuudha. Ammas viidiyoo ati gadhiiftu kun viidiyoo barnoota ta'u, waan safuu cabsu, waan ammallee duuba nama dallansiisu, akka nama wal lolu faa irra gadhiisu, ammaasis jechuudha waanuma safuu uummataa cabsu jechuudha gadhiistee naan sun channela osirratti cufaa jechuudha. Kun ammallee duuba channelatu rakkoo sitti fida jechuudha. Kanaaf waan akkanaarraa fagaachuu. dalagaachuudha qabdan. Viidiyoon tokko tokko sitti babbareeda, post gochuudhaan qaba jettee hoggaa post goote jechuudha, ati galiirraan argattu jechuudha. Maaliif? Of danda'uu, ofitti amanamummaadhaan dhufuu qabda. Yeroo gara YouTubaa dhuftu viidiyoo namaa maxxansuurraa, waan nama eenyu gochuu dhabuurraa bilisa ta'uudha qabda jechuudha. Of dandeessisee obsaan deemuudha qabda jechuudha. Subscribeiin kun haa guutuu didee yookaan daawwatamaan jiruu jettee hamilee irraa dhabuu osoo hin taane, obsaan deemuudha qabda jechuudha. Haga jechuudha itti baatu, bakka waan karoora keetiitti baatu jechuudha. Kanaaf mallee duba inni itti aanu jechuudha, qabxiin shanaffaan viidiyoo editing barachuu, viidiyoo quality eeggate gadhiisu. Viidiyoo fedhe yoo gadhiiste, barnoota fedhe irratti viidiyoon kan kee quality qabaachuudha qaba. Viidiyoon kan kee yoo quality hin qabu ta'e, furmaata siif hin qabu jechuudha. Maaliif? Viidiyoo editing seeraan stepiidha haga stepiitti seeraan jala deemtee itti laffaatee barachuudha qabda jechuudha. Namni viidiyoo editing hin baratne, viidiyoon kan kee hin daawwatamuu jechuudha. Maaliif? Akka appiin adda addaa jechuudha, appiin baay'eetu jira. Keessattuu warri YouTubara fayyadamtan app toora app afurii fayyadamuu, akka CapCut, ammas KineMasterii fi viidiyoo editingiidhaaf waan thumbnailii adda addaa dalaguudhaaf PixelLabtu isin gargaara. Ammas haava kanneen ammallee duuba thumbnailii dalaguudhaaf kana fayyadamuun dirqama keessanii jechuudha. Warri YouTuberri beekan seera kana, editing kana sirriidhaan eenyu taanaan YouTubeii irraa milkaa'uun dandahamaadha. Ammas waan tokko irratti xiyyeeffachuudha qabda. Wanni ati xiyyeeffattu sun, viidiyoon dalagamu hundi viidiyoo mataa keetii ta'uu qaba. Viidiyoon kan kee ni tura malee ni daawwatama. Kanaafuu jechuudha, irratti jabaadhaadha. Of eeggannoodhaan haa jalannu, walaa jajjabeessinu. Yoo nama jabeessite, Rabbiilleen si jabeessa. Yoo obsite, Rabbiilleen si gargaara. Kanaafuu jechuudha, eega social media irra teenye, eega social media gama social media dhufte, jajjabaachuun dirqama, itti dadhabuunis dirqama. Kanaaf beekumsa ida'achuun, barattee barsiisuun, viidiyoo tokko jechuudha yoo ati akka post gootu, akka yookaan upload godhu yoo si barbaachise, baradhuuti mataa keetii waraabiiti upload godhi. Kan nama viidiyoo agarte san ofii keetii irra viidiyoo san irra deddeebii dhaggeeffadhuuti baradhuuti, atilleen of waraabi. Kaameraa mataa keetiitiin of waraabdee edit goote upload yoo goote, milkaawaadha taataa jechuudha. Seera kanaan viidiyoo namaa gadi buufattee, appiilee adda addaa fayyadamtee viidiyoo namaa gadi buuftee jechuudha, post godhuu osoo hin taane jechuudha, yookaan upload godhuu osoo hin taane, irraa fayyadamiiti baradhuuti, akka isaatti waraabiiti atilleen upload godhi jechuudha. Haala kanaan jechuudha danda'amaadha. Haala kanaan ammallee duba rakkoo tokko malee atilleen beekamtii argata. Maaliif jennaan, biyyi lafaadha barattee kaatee barsiisuudha waan ta'eef, baratanii barsiisuun copyrightiin ta'u. Barattee kaatee waan tokko atis yoo agarte, barattee kaatee ofii keetii of taatee barsiisuun copyrightiin ta'uu jechuudha. Maaliif? Kattiin jiraataa yeroo kanuma jechuudha. Warri barate hundi baratee ka'ee si barsiisaa jira waan ta'eef. Kanaafuu jabaadhaa. Gara fuulduraatti chaanala keenya kana subscribe gootanii maatii keenya ta'uu hin dagatinaadha. Barnoota adda addaa qabannee dhufaa jirra. Mana kana jabeeffadhaa isiniin jenna. Barnoota waa'ee editingiitii fi waa'ee jechuudha barnoota amantaarraallee waan wal agarsiifnu qabna. Kanaafuu jajjabaadhaa isiniin jenna. Salaamullaahi alaikum.